Mee sagaleen Waaqayyoo akkas jedha nan dubbisa. Faarfannaa 103 lakkoofsa 1 kaasee akkas jedha amma 5tti. Waaqayyoon ulfinaan jajadhu, yaa lubbuu koo keessa namummaa koo guutummaatti maqaasaa isa qulqulluu haa eebbisu. Waaqayyoon ulfinaan jajadhu, yaa lubbuu koo, wanti gaarii inni godhu hundumaas hin irraanfatin. Inni yakka kee siif hin dhiisa, dhukkuba kee hundumaattis si fayyisa, jireenya kee awwaalamuu in oolcha, gaarummaaf ho'a si in gonfa. Inni jireenya kee waan gaariidhaan hin quufsa, dargaggummaan kees haara'ee akka joobiraa hin taata. Isaayyaas raajicha boqonnaa 40 lakkoofsi 31 akkas jedha. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii hin haareffama. Akka joobiraas baalleedhaan ol hin ka'u. Inni fiigu garuu hin dadhaban, inni adeemu garuu hin mudhuqani. Mee sagaleen Waaqayyoo akkas jedha nan dubbisa. Faarfannaa 103 lakkoofsa 1 kaasee akkas jedha amma 5tti. Waaqayyoon ulfinaan jajadhu, yaa lubbuu koo keessa namummaa koo guutummaatti maqaasaa isa qulqulluu haa eebbisu. Waaqayyoon ulfinaan jajadhu, yaa lubbuu koo, wanti gaarii inni godhu hundumaas hin irraanfatin. Inni yakka kee siif hin dhiisa, dhukkuba kee hundumaattis si fayyisa, jireenya kee awwaalamuu in oolcha, gaarummaaf ho'a si in gonfa. Inni jireenya kee waan gaariidhaan hin quufsa, dargaggummaan kees haara'ee akka joobiraa hin taata. Isaayyaas raajicha boqonnaa 40 lakkoofsi 31 akkas jedha. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii hin haareffama. Akka joobiraas baalleedhaan ol hin ka'u. Inni fiigu garuu hin dadhaban, inni adeemu garuu hin mudhuqani. Mata dureen amma irratti dubbadhu bara haaromsaan ol ka'u mata duree jedhu irratti dubbadhu. Mina duukaa jedhaa bara haaromsaan ol ka'uu jedhaani. Barri kunii jedhaani anatu ol ka'a jedhaa. Ana taaraa jedhaani. Ani nan haaraa jedhaa. Haleluuyaa. Namni amane ganama kana ulfina haaraa fuudhee ba'a. Haleluuyaa. Sittan himaa kana booddee ati waldaa dhaqxu utuu hin taane Kiristoosiin argitee baatan jedheen. Kanaafi yeroon amma keessa jirru yeroo kam caalaa sagalee Waaqayyoo maal jedha? Guyyaan itti amanne caalaa guyyaan fayyinaa amma jedhaan nutti dhiyaateera jedha. Yeroo itti amanne caalaa guyyaan fayyinaa maal ta'eera? Nutti dhiyaateera. Ne jedhame guyyaan fayyinaa jedha. Yeroon itti amanne caalaa har'a natti dhiyaateera jedha. Kanaaf ariifadheen wanta amma natti adeemaa jiru jedha. Booji'ee jedhaani haara'uun barbaada. Haareffama kanas amma ariifadhee jedha. Harka koon galchee ba'a jedhaani. Nama tokko hin beekon. Yawulaachu walda dhaqaa utuu hin taane isa waldaa dhaqu utuu hin taane እውነተኛ ክራይስትን ፍለጋ የመጣ ሰው ክርስቶስን barbaada namni dhufu tokko haaromsa harka keessa galfatee gadi ba'an jedhe. Haaromsa. Yawulaachu nama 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 na akka jedhamanii dafii ariifadhu boojii saamii jedhii maqaasaa barreessi jedhamanii Isaayyaas keessatti. Haleluuyaa. Namni tokko dafee ariifatee booji'ee saamee guyyaa muraasa jirtu kana keessatti harka galfata. Haleluuyaa. Mee jedha dafeen ariifadha jedhaani. Harka koo keessan gashadha jedha. Haleluuyaa. Yawulaachu amma wa'ee ol haaromsaan ol wa'een afuuraa nama afuuraa bichaaf gala. Fakkeenyaaf an ol kaata siin jedhee siin jennee sitti dubbannee sitti raanyee galtee akkaataa sammuu dhala namaatiin teessee yaadde yoo ta'e hin argitu. Wa'een afuuraa nama afuuraaf nama hubannaa afuuraa qabu duwwaadhaaf gala. Wa'een hafuuraa jechuudha. Wa'een hafuuraa nama hafuuraaf nama hafuuraa kan hin taane dhaaf hin galu. Nama isa kam walda dhaqaa yookaan immoo nama foonii ስጋዊ ሰው በስጋ አመኔ nama foonii inni jedhamu nama uumamaa irraa adda. Namni foonii nama uumamaa fi nama hafuuraa gidduu dhaabbata. Namni foonii inni jedhamu namni foonii kun amanee fayyeeraa waldaa madaqee gala. Kiristoosiin amanee galee garuu wa'een mi'aa jireenya Kiristoos Iyyasuusii wajjin jiraatan hin galuuf raawwate. Hin galuuf yootti dubbachuu dhiistee siriingiidhaan waraanteeyyuu dhiiga isaatti laatteefiyyuu hin galuuf nama foonii waan ta'eef. Namni hafuuraa garuu waan hundumaa adda baasee beeka. Wa'een hafuuraa yoom akka raawwatu, eessatti akka raawwatu, akkamittiin akka raawwatu, eenyuun akka raawwatamu, eenyummoo akka raawwatu adda baasee beeka. Namni hafuuraa dibbee rakkinaaf dibbee yaaddoo taa'ee hin tumu. Nama hafuuraa hin tumu. Kanaaf maal jechuun barbaade? Wa'een hafuuraa nama hafuuraaf gala. Baratti haaromsaan ol ka'uu jedhee isinitti meera. Faarfannaa iddoo kanatti Daawit iddoo kanatti ispeeshaalii 103 kana keessatti kan inni dubbatu Daawit kan inni faarfannaa isaa kana faarfatu jechuudha. Waa'ee haaromsaa haasaa. Waa'ee haaroo haasaa. Inni dabalee maal haasaa isinitti fakkaata? Haaromsi karaa hundumaa akka ta'e haasaa. በሁሉም አቅጣጫ haaromsi karaa hundumaati. Karaa hundumaati. በሁሉም አቅጣጫ በሁሉም ስፍራ haaromsi karaa hundumaati. Erga jedhee booddee 103 lakkoofsa 1 amma 5tti wa'ee jabina akkasumas wa'ee cimina wa'ee jabina wa'ee cimina akkamittiin akka jabaachuu danda'u, jabinni akkamittiin akka argamu, jabinni karaa eessaa akka argame. Daawit mootiidha, geggeessaa biyyaati. Daawit jechuun rakkisaa warra Israa'el isa ta'e Goliyaadiin kan ajjeeseef Israa'eliin immoo dur gargar kan turte walitti kan deebise bara mootummaa Daawit Israa'el addunyaa kanarratti akka Ameerikaa har'aatti ilaalamti. Mootummaa Israa'eliin kan anjeesse Daawit mootichaadha. Bocaaf fuula akka isheen qabattu kan godhe Daawitiidha. Nama kanatu Waaqayyotti amanata. Nama kanatu Waaqayyo akkamittiin akka isa haaressu, Waaqayyo akkamittiin jabina isaa akka ta'e, maal maal akka isaaf godhe, maal maal akka isaaf raawwate haasaa Daawit. Eebbiin isiniin jedhe yookaan ulfinni kee ani eebba keeti ati raftee galgala kaatee dhattee sa'aatii 2tti raftee albarii keessa ganama riba keessa sa'aatii 2tti dammaqxee eebbi kee immoo ani eebba keeti kottuuti na fudhadhuu siin jedhee miilla kee jala diriirfatee hin taa'u. Isinitti meen ture torbanarraa. Eebba kee fudhachuudhaaf situ ol ka'ee mangaagaa isaa qabee waan gochuun irra jiraatu godhee situ eebba kee fudhata siin jechaan ture torbanarraa. Malee eebbi kee ani eebba keetii siin jedhee kottuutii na fudhadhu. Ani eebba keetii siin jedhee iddootti ciiftutti yaa'ee siin dhufu. Iddooti ciiftutti yaa'ee siin dhufu eebbi kee. Iddooti raftutti. Haara'umsis akkasuma. Guddinnis akkasuma. Jabinnis akkasuma. Waan isin gaafadhu. Taphataan kuwaasii addunyaa kanaa beekamaan amma eenyudha? Esh. Ammatu har'a Meesii argitanii? Meesii moo Meesiidha? Yaa sanuma. Meesii ammatu argitanii har'a hundi keessan. Utuun akkuma carraa biyya kana dhufe hundi keessan fiiddanii dhaqxanii footoo wajjin kaa'uuf hin ariifattanii? Namni wajjin hin kaane jira? Utuu namni tokko Meesii dhufee adda dhaabbate hundumtuu maal godhe? Fiigee dhaqee anis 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 maaliifi? Addana teessayyuu wajjin yaa ol taatu ni dhufee immoo dhattee footoo wajjin hin kaatu anis anis jettee fiiddee dhattee maal taata? Footoo wajjin kaata. Meesiin maal waan ta'eef footoo wajjin ka'uuf ariifan? Waan maal ta'eef? Beekamaa waan ta'eef. ታዋቂ ስለሆነ ብቻ. Garuu Meesiin calluma dhiyaa lafumaa ka'ee beekamaa ta'e maal ta'eeti? Tireeningii godheeti. Xamni Meesiitti itti yaa'ee hin dhufne. Xamni Meesiitti karaatti deemeetti hin nanne. Kufee ka'uun cabuun haa ta'u, miidhamuun haa ta'u, galagaluun haa ta'u, kufuun haa ta'u, kuffisuun haa ta'u, morma isaa qabee beekamtii fudhate. Harka kee ol qabi. Humnan sii kennaa maqaa Yesuus isa fannifameen. Har'a morma isaa qabdee waa harkaa fuutan jedheen. Haleluuyaa! Meeyya morma isaa qabee waa harkaa fuudha jedha. Sittan himaa har'a hin kaata irra adeemuu jalqabda. Ganama kana hin kaata irra adeemuu jalqabda jedheen. Menan kaa irran adeema jedhaa kaa. Ay! Nama tokkoof waa ta'eera. Hin kaataa irra adeemta. Hin kaataa irra adeemta jedheen. Yeroon kun yerootitti kaatu yerootitti irra adeemtuudha. ይኸውልህ እሱ ራሱ እምነት ያስፈልጋል። አንድ ሰው ዛሬ ያምናል፣ ይቀበላል። ባራሲያ ኢየሱስ ጉዳዳ ምናፍ ተይረ ጀዳ ሃሌሉያ ከናፊ ዳዊት ከንን ዱበት ዶ ከነቲ ጃለለሳ አራረሳ ነጋሳ ጋሩማሳ አገራሙማሳ ulfina isaatiif simboo Waaqayyoo dubbata. Yinnaagaraal. Hin dubbata. Maal isaa? Jaalala Waaqayyoo. Araara Waaqayyoo. Gaarummaa Waaqayyoo. Garraamummaa Waaqayyoo. Simboo Waaqayyoo. Dandeettii Waaqayyoo. Bulchiinsa Waaqayyoo. Karaa Waaqayyo ittiin isa guddise dubbata Daawit. Waa muraasa dubbata. Maal dubbata isiniif fakkaata Daawiti? Lubbuu koo Waaqayyoon jajadhu erga jedhee booddee waan muraasa dubbata. Isa keessaa tokko lakkoofsa 2 kaastanii yoo dubbistanii Waaqayyoon ulfinaan jajadhu yaa lubbuu koo keessa namummaa koo guutummaa maqaa isaa qulqulluu haa eebbisu jedhaan. Erga jedhee booddee maal jedha isinitti fakkaata? Lakkoofsa 3 irraa maal jedhaa? Yakki kee hundinuu inni maal ta'eera? Siif dhiiseera. Yakka kee hundumaa maal godheera? Siif dhiiseera. Yakka kee hundumaa maal godheera? Siif dhiiseera. ዳዊት ባየ ዋንስን አጃይቡ ኬሳ nama kakuu moofaa ta'e ስለ ግሬስ የሚያወራ ሰው ነው። ወይ አያና nama haasa'uudha nama kakuu moofaa ta'e. Kanaafim Waaqayyo nama akka garaa koo kan inni Daawitiif jedhe. Kanaafim inni lammaffaa dhukkuba kee hundumaatti maal godha? Si fayyisa. Yakka kee siif dhiiseera. Erga jedhee booddee kan biraanoo dhukkuba kee hundumaatti maal godheera? Si fayyiseera. Yakka kee maal godheera? Siif dhiiseera. Akka jedhamanii dubartittii sanaan deemi intala koo har'aa kaasee maal kee sii dhiifameera? Cubbuun kee sii dhiifameera garuu lammata maal hin godhin? Ittiin deebi'in dhaqxee cubbuu hin godhin innati kanaan dura hojjette maal ta'eera? Siif dhiifameera inni jedhu kun haarofteetta. Namni utuu hin dhiifaminiif haara'uu hin danda'u. Namni utuu hin dhiifamin uumama haaraa hin ta'u. Namni hundinuu utuu hin dhiifaminiif araara argachuu hin danda'u. የሁላችሁ ምሕረት ከይቅርታ በኋላ ነው። Cubbuun anaaf siif dhiifame nama tokkoof cubbuun dhiifame nama tokkoof cubbuun dhiifame. Naka himeellee hin cakku. Eessaa dhufte? Buraayyuudhaa dhufte? Maqaan keenyuudha? Tafarii. Obboleessi keenya Tafariin nama tokko Tafarii eenyuuti? Tafarii Fayyisaa. Fayyisaa eenyuuti? Malataa. Tafarii Fayyisaa Malataa. Maaliifan gaafadhee Tafarii Fayyisaa kan jedhamu kan biraan jiraachuu mala. Malataa. Obbo Tafarii Fayyisaa Malataadhaaf cubbuun dhiifame qabeenyi addunyaa kanarra jiru hundinuu utuu gurgurame kan eenyu maqaan kee? Tafarii? Tafarii Fayyisaadhaaf dhiifamuu hin danda'u. Nan dhageenya. Qabeenyi addunyaa kanarra jiru hundinuu kan Itoophiyaa siin hin jenne kan kee dhiisna. Sooressa addunyaa kanarraa biyyi Chaayinaaf Ameerikaadha miti? Chaayinaaf Ameerikaa dhiisaa walitti nama addunyaarra jiru kan hundumaa sabassabdee namni bitu kan biraan immoo jiraate utuu qabeenya isaa wajjin walitti galagalchitee gurgurtee cubbuu Tafarii Fayyisaan baasu. Sinii galee cubbuu nama tokko birriiniif gatiin baasu hin jiru. Kanaaf dhiifamni kan kenne ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos ilma tokkicha qabu kana Waaqayyo abbaan biyya lafaaf tola kenne. Gatiin gurguramee hin baasu. Miti? Gatiin gurguramee hin baasu. Hojiin hojjetamee hin baasu. Abbaan immoo simple. Maaliif salphaa godhe beektaa? Maaliif salphaa godhe beektaa? Seera koof seera kee diiguudhaaf. Sababni isaa namni waan gatii malee hin jaallatu. Namni waan gatii baasu malee hin jaallatu. Anaaf isin iyyuu akkas. Namni waan gatii malee hin jaallatu. Kanaaf inni immoo akkas miti tola taa'i gooftaan koo si haa eebbisu. Har'aa kaastee eebbifamtee tashi maal hojjetta? Mana kee keessa kaadhu waggaa 3 har'aa abbaa makiinaa 2ti. Aboo akkasuma. Isinin qalladattu mini? Hay. Argeen kaasee bar. Harka keessan ol qabaa. Si dhiifameera dhukkuba keettis fayyiteetta. የሁላችሁ dhukkuba inni jedhamu kuni ምንድነው? Dhukkuba qaamaa duwwaa miti መንፈሳዊ በሽታ anaafati fayyuu kan dadhabne ispeeshaali waldaan kiristiyaanaa Itoophiyaa kan isheen fayyuu dadhabde maa inni dhukkuba afuuraatu irra jira. የመንፈሳዊ ድንዛዜ አዚብ sidii galee waagii maqaa Yesuus waagii kana tarsaaseera. Anamma ol ka'iinsi inni jalqabaa ani sirratti dubbadhu የመንፈሳዊ ከፍታ ol ka'uu afuuraan sirratti dubbadhaan barri 2013 yerootitti afuuraan ani hin beeku namni tokko lama sola ka'u maal galchinaan yerootitti afuuraan ol kaatee addunyaa gadi taqoxaaxartuu dhala. Haleluuyaa. Dhugaan sitti maadira ol kaata ከፍታ ኤቫሲያ ፕሬቲያ ol kaatan jedheen. የሁላችሁ namni ol ka'u iddoo hundumaa arga. Namni ol ka'u lafa hundumaa arga. Mee jedhaa mee ani lafa hundumaan arga jedhaa. Olan kaa jedhaa kaa. Ol ka'uun naa ta'eera jedhaa. Maqaa Yesuusiin fudhadhaan harkaa. Erga jedhee booddee jireenya kee awwaalamuu maal godha? Hin oolcha. Jireenya kee maal godha? Awwaalamuu yookaan owwaalamuu oolcha. Afurri namoota baay'ee awwaalamee jira. የብዙዎች መንፈስ የሁላችሁ አፉሪ namoota baay'ee awwaalamee jira. ከምን የተነሳ? ከበሽታ የተነሳ፣ ከ condition ወይም ደግሞ ከሁኔታ የተነሳ የብዙዎች መንፈስ addunyaan hafuura ማን hafuurri namoota baay'ee rakkinarraa haa ta'u, dhukkubarraa haa ta'u, ololarraa haa ta'u, maqaama Yesuusin hambiseera biyya kanarra hambiseera. Sababni isaa namni yoo gadi ba'e waan gaarii dhaga'ee ol hin deebi'u. የሁላችሁ waldaan kiristiyaanaa addunyaa irratti jijjiirama fiddi. Addunyaa irratti dhiibbaa kan fidu anaaf si. Anaafati immoo rafnee addunyaa irratti dhiibbaa hin finnu. Isinii galee rafnee dhiibbaa hin finnu. Teenyee dhiibbaa hin finnu. Jireenya kee maal oolcha? Awwaalamuu oolcha. Daawit ofitti dubbachaa jira bara. Ofitti dubbachaa jira. Ofitti dubbachaa jira. Ofitti dubbachaa jira. Ofitti dubba lubbuu koo jechaa jira. Lubbuu koo nafsi ማለት የሁላችሁ Waaqayyo wajjin jaalala guddaa walitti dhufeenya guddaa kan qabu lubbuudha. Lubbuun የሁላችሁ ነፍስ jaalalli lubbuu keessaa burqa. Lubbuu keessaa burqa. Waaqayyo wajjin hafuurri keenya gaafa dammaqu dammaqee gaafa haara'u lubbuu keenya dhaqee sochoosa. Lubbuun isheen duraan kuftee turte, isheen cabdee turte maal taate? Hin dammaqxe. Gaafa dammaqxu Waaqayyo wajjin contact gochuu jalqabdiin. Maqaa Yesuusiin nama tokkoof waa haa ta'u. Haleluuyaa. Erga jedhee booddee gaarummaadhaaf ho'a maal godha? Si gonfa. Gaarummaaf maali? Ho'a. Ho'a jechuun muqataa አይደለም. Gaarummaaf ho'a. Ho'a jechuun gara laafina. Yookaan immoo gargaarsa gaarummaa si gonfa. Erga jedhee booddee inni jireenya kee waan gaariin quubsa. Jireenya kee maal quubsa? Waan gaarii hin quubsa. Jedhamee laphee keessan rukutaa. Jireenyi koo jedhaa. Waan gaariin quufa jedhaa. Haleluuyaa. Waan gaariin quufa jedhaa. Erga jedhee booddee dargaggummaan kee haara'ee akka joobiraa hin ta'a. Akka maalii ta'a? Akka joobiraa maali kee haara'ee? Dargaggummaan kee haara'ee maalii? Warri lafa guurtanii immoo warri maatii qabdan warri lafa dulloomte maanni gaa nuu dargaggeessa miti akkam taanaa hin jedhu. Namni hundinuu Waaqayyoon namni waaqessu hundinuu dargaggeessa. Ati dargaggeessa mi'aan dargaggeessa jedhaa. Jedhaa mi'aan dargaggeessa jedhaa. Ofirratti hin dubbatinaan dulloomaadhaan jedhinaani. Didaa ishii. Didaa dulluma didaa. Fiigdee qabuu dandeessa. Booji'uu dandeessa. Saamuu dandeessa. Mee iyyaa naaf ta'eera jedhaani. Waa tokko ilaalla. Mee waa'ee joobiraa waan muraasa ilaalla. Joobirri addunyaa kanarra allaattota jiran yookaan immoo simbirroota jiran hundumaaf mootiidha. Joobirri. Joobiraaf jireenyi kiristiyaanaa immoo wal fakkaata. Jireenyi kiristiyaanaaf jireenyi joobiraa wal fakkaata. Joobirri waan muraasa yoo ilaalle ol ka'iinsa fagoo irratti ol ka'ee balali'uu danda'a joobirri. Ol ka'ee fageenya irratti ol ka'ee balali'uu danda'a. Lafa joobirri balali'u allaattii warri kaan balali'uu hin danda'an. Namni joobiraan dorgomu tokko iyyuu hin jiru. Sinii galee namni joobiraan dorgomu tokko hin jiru. Joobiraan namni dorgomu hin jiru. Allaattonni warri kaani yeroo bokkaan roobu, qilleensi yeroo jijjiiramu, conditioniin yeroo jijjiiramu biyyaa biyyatti baqatanii badu. Man'ee isaanii yookaan mana isaanii dhiisanii baqatanii badu allaattonni warri kaan. Baqatanii baduu duwwaa mini biyyaa gara biyyaallee socho'uu danda'u. Awurooppaarraa gara Afrikaatti godaanu warri kaan. Warri kaan immoo Afrikaarraa gara Awurooppaa, gara Eeshiyaa, gara biyyoota garaa garaatti godaanuu danda'u. Allaattonni warri kaan. Yeroo kam? Yeroo bokkaan, qilleensi jabaan, duumessi jabaan, duumessi sodaachisaan dhufu warri kaan bakkaa gara bakkaatti move godhu, hin socho'u, godaansaan beekamu. Allaatti warri kaan yeroo qilleensi jabaan ka'u, yeroo duumessi jabaan ka'u, yeroo haalli qilleensaa ganni yeroo dhufu gara iddoo ho'i jiru yookaan bonni dhufutti, iddoo ho'i jiru bonni jirutti sokku, hin baqatu, hin sokku siniin jedheera. Joobirri garuu ganna keessa taa'ee bonni akka dhufu ilaala. Joobirri mannee isaaf mana isaa iddoo jiraatu gadhiisee hin deemu. Ganna keessa taa'ee joobirri bonni akka dhufu fageessee ilaala. Ol ka'iinsa guddaadhaan beekama joobirri. Yeroo bokkaan roobu joobirri, yeroo bokkaan roobu warri kaan yeroo isaan baqatan, yeroo isaan sodaatanii, inni garuu duumessa kana humnaan kutee keessa ba'ee bokkaa gararraa goree bokkaa gadi ilaala, bokkaa gajjallaa taa'ee achi ol ilaalu. Harka kee ol qabi, waan siin jedha. Sittan hima, rakkina dhufu, ari'atama dhufu, lola dhufu, dhiphina dhufu, gadadoo dhufu, dhukkuba dhufu, ari'atama dhufu, beela dhufu, gajjallaa teessee ol ilaalta utuu hin taane mataa isaa yaabdee achi gadi ilaaltaati. Sittan hima, duumessi rakkinaa namoota baay'ee raasuu danda'a, biyya raasuu danda'a, hawaasa raasuu danda'a, mootota raasuu danda'a. Jirra warra jedhan saayintistoota, dokteerota jalaa dhokachuu danda'a. Si jalaan dhokatu. Barri kun baratti warri Waaqayyoon waaqessan, warri Waaqayyo duukaa adeeman hafan, baratti furmaanni dhibe keessa ati dhalootaaf furmaata taatuudha. Baratti dhaloonni furmaata dhabe keessa, baratti ogeessonni, saayintistoonni, dokteeronni furmaata dhabneerra jedhan keessa Waaqayyo siin furmaata harka kee kaa'eedhan jedhan. Akkas. Yeroon amma mana yaalaa gaafa dhaqxu amma sa'aatii kana ogeessonni si yaaluudhaaf hin sodaatu. Yoo si yaalan immoo waan meeqa xaxatanii, waan meeqa godhanii, waan meeqa dubbatanii si yaalu. Ati garuu akkas miti. Si keessa isa hundumaa gararraa, isa duumessa gararraa, duumessa gararraa taa'ee ifa harka isaan qabatee kan jiru, dachee kana isa to'atu, ilma Waaqaa Kiristoos si keessa waan jiruuf dhukkuba dhiisi, diigama addunyaa kanaaf furmaata ati. Mee ani furmaata jedhaa. Jedhaa ani furmaata jedhaa. Yeullee amma addunyaa jala in soba malee malli dhibeera. Malatu dhibe, soba, mala dhibe. Biyya tokko duwwaamin addunyaa guutuun mala dhabeera. Malli eessa jedhama beektu? Gara waldaa kiristiyaanaa hin ta'in hin hafne jedhama kana booddee. Wadaajoche moonyaatunu hin goyyoomina, addunyaan gara keenya. Jaallatee miti bar, wadduu አይደለም በግድ jaallatee miti bar, gara eenyu? Gara warra Kiristoosiin waaqessanii, gara warra pheenxee. Pheenxeen illee maqaa mini maqaa isin beektan inni isiniin jedha. Gara warra keenya, gara warra kam? Gara warra Kiristoos keessa jiru, gara warra kam? Gara warra uumama haaraa ta'anii, gara warra kam? Gara warra Kiristoos irraa lammaffaa dhalatanii, gara warra kam? Gara warra ol ka'anii mul'atanii. Harka kee ol qabi. Ammaan tana booddee kan ol ka'ee mul'atu siin jedhe ani. Ameen, ameen, ameen. Kana booddee sirratti dubbadha, ol kaataa duumessoota rakkinaa. Yeroo nama sittan hima, allaattonni warri kaan yeroo baqatan joobirri kutee dhaqee gararraa taa'ee itti gadi kolfa. Ay, utuu akka koo taatan illee isinis akka koo barriftu jechuun isaa nafu. Kana booddee situ warra kaaniin taa'ee kolitti kolfitan siin jedhe. Miila walirra keessa, ay, utuu akka koo fudhattee ta'e yaabbee fataa jetta miti jetta. Yeroo inni si bira dhufu, ay, amma tamma birrii qabdu, birrii qabdu miti. Qabeenya qabdu miti. Ati kanaan of madaalta miti. Ati koo maanni biliyeenni maanni isa biliyeena gara siinaa waamaa. Isayyuu miti ati isa gara siinaa waamaa. Isayyuu miti ati. Hin lakkaa'amu gatiin kee. Maa jechuudha? Gatiin kee hin jiru. Atama birri akkamittiin baalaan of madaaltaati. Kun amma maalidha? Birriidha. Kanatu si bita moo situ kana bita? Ha? Maa jettan? Simoo kanatu si bitaan siin jedhe. Eentu bita? Akka bittu beektaa? Dhugaa moo? Taadaa maaliif sodaattare? Hin bittaa dhuguma. Dhugaadhaa? Kana moo situ kana hordofa? Situ kana hordofa? Namni kana hordofattan. Ay kana hordofa ay. Ay ምንም አይደለም በቃ። Maa jettan? Kana gararraa dhaabbattanii gadi ilaaluu barbaaddu? Dhugaa moo? Maqaa Yesuusiin isiniif haa ta'u. Erga bittee maa yaaddooftare? Sittan himaa. Anaaf siin birriin hin bitu. Nutu birrii bitee jiraata. Ish Yesuus Kiristoos kan inni dhiiga isaa dhangalaasee fayyise ana moo simoo birriidha? Gatiidhaan kan dhufe birrii moosi? Gatiin kan dhufe birrii moosi? Birrii dhufe? Situ dhufe? Ishi. Ish maddi bar birrii kanaa maayin? Namatu uume ish kan inni irraa uumame yoo? Waraqata yookaan muka waan adda addaa ta'uu danda'a waan barbaadde gooldiis jedha warqee daayimandii iyyuu jedha waan barbaaddan jedha maalirraa uumame garuu? Atoo maalirraa uumamte? Namni Kiristoosii yoo ta'e inni maalidha? Uumama haaraan. Ati maalirraa uumamte ree? Kana keessa sanyii eenyutu jira? Sanyii biqilaa jedhe, warqee jedhe, waanis jedhe. Ati sanyii eenyu si keessa jira? Sanyii Kiristoos si keessa jira. Kiristoos erga si keessa jiraate ati immoo moo moo ture? Kiristoos ol ba'ee jira moo hin jiru? Eessa jira Kiristoos? Ol ba'ee jira. Anaafatu yoo ol baanee gararraa taanee jirra. Namni tokko iyya buqqisee ameena jedhu kaa. Maqaama Yesuusiin ganama kana dhugaan sitti maa jira waan haaraa fuutee baata. Ameen ameen ameen. Waa fuutee baataan siin jedhan. Humna dhiiga Yesuusii waan haaraa fuutee baataati. Waan takkaa yaaddee hin baanne, waan takkaa eegdee hin baane fuutee hin beenne fuutee baata. Ameen ameen ameen. Iyesuus Kiristoos guddaadha. Joobirri dandeetti adda baasee ilaaluu qaba. Hamma joobirri argu ati arguu hin dandeessu. Joobirri yoo xiqqaate nyaata isaa lafa kiiloomeetira 5 isaa olitti ilaaluu danda'a. Fageessee ilaala. Waan fagoo jiru ofitti dhiyeessee ilaala. Xinneessee ilaaluun beeku. Ilaalchi joobiraa ilaalcha allaattiiwwan warra kaanirraa adda. Ilaalcha warra kaanirraa adda. Joobirri manneen isaa iddoo gaariitti tolfata. Joobirri diina isaa akeekkachiisuu ni danda'a. Lafa joobiraa diinni kamiyyuu ga'uu hin danda'u iddoo man'ee joobiraa. Kan ga'u yoo jiraate iddoo man'ee joobiraa bofa duwwaadha. Bofti immoo haxxeedhaaf summiidha. Inni kun jireenya kiristiyaanummaatti jireenya biyya lafaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos torbaan qabaarra hin ejjettu jedhaan. Bofa joobirri maal godha isinitti fakkaata? Anqaaquu anqaaqee gaafa bofti dhaqee anqaaquu yookaan immoo caacutii isaa jalaa fudhachuu dhaqu mataa bofaa qabee akkeettiin ol rarraasee sokka. Ol kaasee samii keessa rarraasaa sokka. Addunyaa kanarraa immoo ol ka'ee kan hin jiraanne maalidha? Bofa. Bofti addunyaa kanarraa Ol ka'ee qilleensa keessa daqiiqaa muraasa jiraachuu hin danda'u. Joobirri የሁላችሁ joobirri hanqaaquuf caacutii isaatti kan bu'u yoo jiraate iddoo inni jiraatu kan dhaqeetti bu'u bofa duwwaadha. Bofa immoo mataa ishee fuudhee maal godha? Rarraasee sokka. Anaafati bara kana keessa ulfinaan waan ol kaanuuf eebbaan waan ol kaanuuf diina keenya isa ta'e isa karaa hundumaa galgalaaf ganama nu lolu ol kaanee rarraafnee gadi ilaalla. Ol kaanee meesti ol ka'ee jedha. Rarraaseen jedhaani. Ndaa'u muka inni by the way diinni kee muka kolfaa ta'a baran. Muka kolfaa beektu abbaa margetutti kolfaa deema. Abbaa margetutti kolfa diina keetti. Mee jedhame diina koo diinni koo jedhaani muka kolfaa ta'a jedha. Ani immoo jedha barri 2013 yoo jiraates yoo dhibees yoo nyaadhes yoo dhugees yoo dhabees yoo uffadhes yoo daares dhukkubi jiraates dhukkubi jiraachuu baates rakkinni jiraates jiraachuu baates an ol ka'een jedha kolfaan ba'a jedha. Jalqaba misiraachooti kun. የሁላችሁ gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Isaayyaas keessatti sagalee misiraachoo akkan himuuf na dibeera. Sabni garuu sagalee misiraachoo waan jedhamu dhaga'an jiran hin barbaadan dhaga'u. Atillee dhaga'uu hin barbaaddu. Tarii namni dhaga'uu hin barbaanne jira. Sagalee misiraachoo himuudhaaf na dibeera jedhaan. Namoonni baay'een misiraachoo dhaga'uu hin barbaadanam. Sababni isaa haalliif jireenyi isaan keessa jiran waan misiraachoo isaanitti dubbatamu miti. Wangeelli keenya immoo wangeela misiraachooti. Yeroo hundumaa anaaf ati afaan koof kee keessaa kan dubbatamu misiraachoodha. Na jedhame misiraachoo jedhaa. Dhugaan sitti himaa jira barri kun Waaqayyo duraa baddeen sitti himaa baratitti misiraachoo dhageessuudhaan siin jedheen. Baratitti misiraachoo dhageessuudhaan jedheen. Haleluuyaa. Iyyasuus Kiristoos guddaadha. Isinittan hima joobirri yeroo dhukkubsatu joobirri gaaratti ba'a. Erga gaaratti ba'ee qaxitaa fuulaa fuulatti yeroo dheeraadhaaf sa'aatii dheeraadhaaf biiftuu keessa ilaala. Addunyaa kanarraa uumamni yeroo dheeraa biiftuu yookaan aduu ilaalaa turu joobira malee hin jiru. Yeroo dhukkubsatu gadi ba'a. Erga gadi ba'ee booddee yeroo dhiiraa dhagaarra erga ciise dhagaarra erga rafee booddee qaxitaa mee dhiirri mee namni cimaadhaan jedhu dhugaadha badhaasa addaan kenname namni daqiiqaa 5 dhaqee aduu keessa dhaabbatee aduu keessa qaxxee ilaalu. Namni qaxxee ilaalu namni baqqaa ani jagna goota namni jedhu namni qaxxee ilaalu. Eewu namni akkasii jira dhugaa daqiiqaa 5 ni ilaalama ni ilaalama ijabbada. Joobirri garuu yeroo dheeraadhaaf aduu keessa ilaalee turuu danda'a. Achumaan fayyas. Achumaan fayya. Kiristiyaanni ifa bara baraasa ta'e isa olii dhufe isa fannifame ifa sana bara baraan ilaaluudhaan isaa wajjin wanta of keessa jiru hundumaa dileet godhee balleessa. Xaragee balleessa. Harka kee ol qabi. Amma cararii tokkoon sitti erga gaa. Way gudi. Cararii tokkoon sitti ergaam. Ilaa kan garaacha balleessu. Ilaa kunoo kan dhukkuba kalee xaragu. Ilaa kunoo kan narvii dugda keessa jiru sirreessu. Ilaa kunoo amma sitti ergeeraani. Kan hiyyummaa rakkina gadadoo dhukkuba biyya kana keessa jiru balleessu. Maqaa Yesuusiin bara baraan carariitti ilaaltee haftu sitti ergeeraane. Kana duwwaa mini humna kan sii kennu. Humna kan sii kennu. Na dhaggeeffadhaa. Joobirri wanta du'u hin nyaatu. Wanta du'a hin nyaatu. Hin du'a malee waan du'aa hin nyaatu. Joobirri du'ee asitti bada malee waan du'aa hin nyaatu. Maal godha ree? Fayyaa qabee ajjeese dhiiga dhugee nyaata. Jireenyi kiristiyaanummaa akkasi. Du'aa wajjin wal'aansoo, wanta du'e wajjin wal'aansoo waliin qabu. Wanta du'e wajjin wal'aansoo waliin qabu. Rakkina cubbuu gadda gadadoo wajjin, hiyyummaa wajjin taa'ee wal baay'isee anaaf siin kan ajjeese maa inni warruma kaan ijjin teenye wal'aansoo qabnu. Maal? Oduus. Dhukkubas. Inni kunoo inni kuni baali asitti akkas ta'e mini atis teessee baali asitti akkas ta'e mini enna barnuyi. Teenye inni kaanis iddoo akkasiitti bakka wanti tokko waan akkasii ta'e atis teessee isaanumaa wajjin tarree teessee buna kee dhugaa waan akkasii ta'e bakka iddoo akkasiitti sana ta'e kana ta'e banne miti. Inni kaanis banne anis bade isheen sunis bade. Maal rakkina tammaate. Wanta ati gooftaa ofirratti goote hundinuu gooftaa sirratti ta'a. Wanta ati mootii ofirratti goote hundinuu mootii sirratti ta'a. By the way, wanti amma jiru hundinuu waan du'aadha. Wanta du'e yemoote. Sinitti himu du'aa wajjin wal'aansoo waliin qabnaa ba'aa dhiisaati. Gataa deemaa. Keessaa ba'aa wuxu. Du'aa wajjin wal'aansoo waliin qabnaa. Du'aa jechuun injifatamaa. Biyyi lafaa injifatameera. Seexanni injifatameera. Rakkinni injifatameera. Oo namni tokko asii akka ba'uuni Waaqayyo duraa baddeen sinitti himaa jira. Akka asii ba'uuni waan haaraa dhaga'ee dhufa. Bakka kana booddee du'aa wajjin wal'aansoo waliin qabdu atis. Waan du'e wajjin wal'aansoo waliin qabdu. Teessee bakka hinaasoftu isaanii wajjin. Hinaasoftu isaanii wajjin. Akkuma nama sinitti himee joobirri maanni bubbee yookaan duumessa gararraa adeema siniin jedheera. Ganama ganama gorora afaan isaa keessaa ba'uun of haaressa. Jireenyi kiristiyaanummaa jireenya keenya guyyuu guyyuu yookaan immoo kadhannaa nuyi qabnu guyyaa guyyaa ittiin of haaressaa deemnaa jechuudha. Joobirri qorumsatti amana. በፈተና ያምናል። Kana dura isinitti himee ture. By the way, kiristiyaanni qorumsatti hin amanne qorumsa miti, kiristiyaana miti. እኔ by the way መከራ የለም ጭንቀት የለም ምን የለም isa jedhan hin fudhadhu. Garuu utuma inni jiru irra adeemna isa jedhan hin fudhadhu. Isinii galee? Dhukkubni hin jiru jira. Ol kaanee irra adeemna. Waa isiniin jedhu manni yaalaa maal siin jedhe? Inni inni siin jedhe sirriidha. Garuu dhugaa miti. Ofirratti dubbachuu qabda. Inni inni naan jedhe sirriidha. Garuu maalii miti? Dhugaa miti. Dookteriin muyaa isaa waan ta'eef seera isaa waan ta'eef siin jechuu danda'a. Garuu dhugaa miti. Mee jedhaa mee garuu dhugaa miti jedhaa. Garuu dhugaa miti waan inni siin jedhu. Siin jechuu danda'a. Garuu dhugaa miti. Rakkinni siin jechuu danda'a. Waan jechuu qabuuf siin jedha. Garuu dhugaa miti waan inni siin jedhu. Mee garuu dhugaa miti jedhaa. Fatanaatti yookaan qorumsatti amana. Joobirri waa lama godha. Tokko haadhoon yookaan immoo dubartiin joobiraa gaafa abbaa manaa qabaachuu barbaaddu ergi walitti dhufanii booddee utuu gara gaayilaatti hin galin booddee maanni simbirroon immoo gaayila geggeessitii naan jechuu dandeessu isin iyyuu beektu. Akka inni jaallate beekuudhaaf yookaan arguudhaaf maal goota isinitti fakkaata? Samii keessa sokkiti. Waamtee samii kana kuttee sokkiti. Samii kana kuttee sokkitee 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 fagaattee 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 amma ofan darbadha gadi. Yoo dhuguma na jaallatte na qabda ittiin jettiin. Gudiidha kun. Ergi fagaattee fagaattee wajjin balali'anii sokkanii sokkanii jedhanii booddee baallee ishee ofitti deebistee gad of darbatti. Yoo dhuguma abbaa manaa sirrii ta'uufi barbaade gad of darbatee jala goree qaba. Hoo irraa kaasee sitti heerumeera itti. Isinii galee har'aa kaasee isaa wajjin jiraatti. Yoo inni dide yoo qabu ay asin barbaadu ittee dhiisti. Yoo inni qabuu dide sin barbaadu jettee dhiisti. Lammaffaa kun fatanaa abbaa manaaf kennamu. Tireeningii yookaan fatanaa inni biraan yookaan qorumsi inni biraan joobirri caacutiin ishee akkuma yaafteen guyyaa 2-3 booddee saggoorra dugdarra kaa'attees qilleensa keessa baati. Fagaattee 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 gadhiifti. Mucaa ishee mucaan ilaalaa baalleen qabdu koochoon qabdu mucoo caacutiin ishee jechuudha koochoon qabdu dandeessee hin barristu. Yeroo isheen lafa kiiloomeetira hamma kana ga'urra du'eera, badeera, cabeera, karaatti hafeera, haadha minii, haadha miti, maaliif akkas na goota, maal duran bade, duran du'e, cabeera, dhagaadha, gaara, bishaan, eessan naqa, qoraattii jira, dhagaa jira, gaara jira, utuma isheen jettu xiqqoo ergi edde automaatikaalii fiiddee dhuftee baallee jala gorsiistee qabdi dugda irratti. Fatanaa isaa biraadha inni kun. Kiristoos anaaf siin akka kana. Lafati badeera, du'eera, cabeera, dhukkubatammaate, beelatammaate, karaatti hafeera. Lafati jettutti dhufee ani sii jira siin hin jennee siin jedhe. Haleluuyaa. Sinii galee akkeedhaam hindi ani sii jira siin hin jenne maaliif akkas taata? Ani sii jira siin hin jenne maaf dadhabda? Ani sii jira siin hin jenne maaf abdii kutatta? Lafa abdii kutattee fixxee naa dhumeera jettutti. Harka keessan ol qabaa. Waaqayyo akkasiniin jedhe ee jedhaa. Ergaan kun kan hundumaati ee jedhaa kaa. Lafa abdii kutatte tan sii dhufa siin jedhe. Iddooti amma abdii kutatte kanatti tan sii dhufa dhe Waaqayyo. Kiristinnaan jireenyi kiristinnaa akkasi. Jireenyi kiristiyaanummaa lafa abdii kutatte, lafati dadhabde, lafati cabde, iddooti itti dadhabde, iddooti itti boossetti dhufee lafaa si kaasa mucaa koo siin jedhaan. Ayizoo ani sii jira siin hin jenne. Baay'ee addunyaa kanarra ayizoo jabaadhu siin jedhee namni jabaadhu siin jedhee isa jabaadhu siin jedhu sana fiixaan baasu ilma waaqaa malee hin jiru. Eenyu tokko nama natti naa. Maal taate mucaa koo siin jedha dhufee. Galgala galgala yeroo turaftu. Isin haasofsiiseen beeku Waaqayyo. Anaan gaaf tokko tokko gaafan abdii kutadhu yeroo tokko tokko haalli cimee jireenyi ulfaatee naman itti madhus dhabee iddoon dhaqus wallaalee achis ba'ee adeemee gaafi gaafii dhufeetu saggoo koo rukutee geetu an sii jira siin hin jirne naan jedha. Kun Waaqayyo dura dhaabadheen sinitti hima. Ani yeroo baay'ee argeera. Sinitti himeera miti gaaf tokko jireenyi baay'ee waan natti ulfaateef baay'ee waan na jibbisiiseef waan an dhugaa isinii ba'aa jiru kun baay'ee isin fayyada miti garuu waama Yesuus hojjete isinitti himuuf. Finfinnee keessatti naannoo Ashawaa Meedaa iddoo jedhamu Gafarsaa naannoo Gafarsaa keessatti bakka jireenyi natti hammaatee siqaayii natti hammaatee beelli natti hammaatee miilla qullaan natti hammaatee uffata ni dhadhus dhabee garan dhaqus dhabee bakka kana booddee bakka sila sin gargaara naan jetteetta. Bakka ani sii jira naan jetteetta. Bara ijoollummaa koo waadaa cimaa naa galteetta. Meerri jedheen bakka kana booddee ofan ajjeesadhee funyoo tokko fudhadhee iddoo baarzaafii tokko keessa dhaqee gale. Ishi achi ga'ee immoo of ajjeesuun sodaadhe beektaa? Achi ga'ee of ajjeesuu sodaadhe yoo dhuguma mee Waaqayyo kun hin jedhe kaayyoof akeekanarraa qaba yoo ta'e natti dubbachuu qaban jedheen. Xiqqoo mana akkas baarzaafii tokkotti hirkadhee akkas rafuus mee akkas limechuu yeroo ta'u dhufee geetu naan jedhe. Ani koo siin dadhabe yooman siin jedhe. Ameen. Siin dadhabe yooman siin jedheennaan situ na dadhabee deemaa jira malee jedheen. Harka keessan ol kaasaa. Maqaama Yesuusii Waaqayyo sin dadhabne. Ammayyuu harka isaarra jirtaati. Mi jedhame ammayyuu harka isaarra jira jedhaa. Yehulle abbaan haati na dhalte abbaan na dhashe jira obboloo baay'ee jira garuu namni iddoo sanatti na bira ga'e hin jiru. Hin dhufe leenci Yihudaa situ na dadhabee deemaa jira malee dhe ani sin dadhabne ani deemi siin hin jenne. Sinii gale ani deemi siin hin jenne. Ani sokki siin hin jenne. Ani badi siin hin jenne. Ani karaa tafta siin hin jenne. Waaqayyoon darbita siin jedheera. Nama guddaa taata siin jedheera. Har'aa kaasee balballi sii banameera. Ameen ameen ameen. Mee iyyaa balballi naaf banameera jedhaa. Humna dhiiga Yesuusiin amma ganama kanaa kaasee jireenyi keessan nagaan keessan haara'eera. Balballi haaraan banameera. Waaqayyo natti meera namoota baay'eedhaaf Waaqayyo karaan bananaan jedhe. Ameen ameen ameen. Joobirri yeroo hundumaa of haaressuutti amana of haaressina. Ergan kana jedhee booddee nus Kiristoositti nuyi Kiristoosiin iddoo olaanaaf iddoo ol ka'aa qabanneerra. Gad hin buunu. Qabadhaa. Waamicha keenya isatti waamamne isa guddaaf isa bara baraa sana fageessinee ilaalla. Gad hin buunu. Wal'aansoo dhufu kamiin iyyuu gaarummaadhaaf itti fayyadamna. Yookaan qorumsa dhufu kamiin gaarummaaf injifannoodhaaf itti fayyadamna. Sittan hima kiristiyaanni hin qoramu yoo ta'e hin qoramu yeroon isin hin jiru kiristiyaanni lola hin qabu yoo ta'e ce'uu hin danda'u darbuu hin danda'u gaarummaaf itti fayyadami isa ammas itti dhufee jiru kana. Haleluuyaa. Gaarii waan guddaa yookaan waan humnaa gochuu akka dandeenyu sagalee Waaqayyoo nu abbooma. Kanaafuu oole barri 2013 baratti haara'umsaan ol kaanuudha. Ameen ameen ameen. Jedhaa na duukaa barri 2013 jedhaa. Bara haara'umsaan ani itti ol ka'uudha jedhaa. Baran itti haara'ee ol ka'uudha jedhaani. Ani haara'ee waliin ka'a jedhaani.